Arraan tana laqana ana sina feraati. Eenyummaa feersi? Ana sina feree. Saniifuu 250 fida. Maali? Egaa ati 250, ati 250. Naa isin affeeraa dhaggeeffadhu. Hayyuu isin affeeraa fi namoonni ta'an maal jechuudha? Kaafee natti guutare. Kaafee natti guutu. 200 200. Isin fida hangasee. Dhibba meeqa ta'a? Nyaanni kuma fa'i. Laa kumaa waa hin ta'u. Hangas ta'a. Kuma nama sadiin amma 600 Saddeet. akkas. Laa 600 miti. Laa laa. Kalas nyaanni sharingii booda kafalla. Nyaanni. Ani kafalu baata kallee. Wal keessa goonee hoo? Wal keessa. Mulu ማለት ነው። Yeroon kun dhagaa nyaannu. Yaasu haasawaa haasa'e qaba. Dalagaa isaanii naan dalagaa gurrisaa. Wallaahi kuma qabu. Waraabu jira. Kan buusuu fi Buusee fee. Kana kami? Karaa tokko. Kan nasarra. Ana buusee fee. Kan nasarra hari ada. Akkam godhee bilbileedha. Kan inni godhee miti gara barbaree nyaataa. Laa barbaree laa barbaree gara. Anu akka kanaaf maddee garaan dhoohu jiraata. Kan inni godhee. Maali barreeffata? Akka takkaan silaa jiru. Viidiyoon kun meeqaan ilaalamte jechuudha. Waaw, nyaanni. Ini bakar ama? Lakke lakke suuraa keessa kas jira. Ajaa'iba! Maashaallah, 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 kee kabsa. Yalla. Yalla nyaadhu qaba. Nyaanni qarshii 1000. Haa ta'u maal obboleessa kati bira fudhu. Obboleessa kati bira fudhu. Hai. Nyaadhu nyaadhu. Obboleessa kati irraa yoo gurshaa fudhan eenyu fudhata? Yaasu. Alla yaasu mata. Yaasu. Haga laatti dubbatu nuti fakkaatu. Nama kana kana bira. Nama jedhisaa. Hojjetan. Dhimma yeroo dura ala hin jiru. Maal isa jedhaa yaasu. Isaan ammayis maallaqa qabanii sirraa ta'anii. Kan jedhamu. Maashaallah, maashaallah, maashaallah. Yaa hinaa fi baxna kee walad. Quuftanii? Quuftan kaa? Ani hin quufne. Hin quufne? Maashaallah, maashaallah. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil Ani hin alamin. quufne irra. Hin quufne? Kalee dheengaddaa keessa Deem bahara seeni, bahara seeni. Ummaan kee dura akkana jechaa turte yoo nyaata nyaannee hin quufne jenneen deemaa harree lagarra guute barbaadadhaa. Akkana kunoo. Akkasi malee. Alhamdulillah rabbil alamin quufne jirra. Hayyamman tana wali baasaa dafa dafa wali baasaa. Maallaqa dafa wali baasaa. Wanni kana jirti. Wanni kana. Godhu deemta isaati. Yalla saree. Akkasuma gaa hordoftoota kabajamtoota keenya akkuma agartanii jechuudha bashannanaaf baanii har'aas guyyaa meeqaffaa isin haa jennu har'aan tana gaa laaqana nyaannee hunoo Yassuu Birraa fi akkuma beektanitti Obsaa Teeknootii wajjin Obsaa Teeknoo. Hangaa isaan irra gaggabaabduudha saniif akkana kaameeraa ilaa wanni itti hanga akkaan mul'atu hin qabu jiranii akkasii hunoo gaa bikkitti deemu jirru ammas bikka addaati na fakkaate hin beekne surprise oolumaan eegna. Surpriseiin Yassuu. Bakka bareedu. Sirriidha daawwattoota keenya kabajamoo bakka ajaa'ibaa bakka addaa bakka isin takka agartanii hin beekne isin daawwachiisuuf deemna. Viidiyoo bareedaa gartee isinitti tolu hedduu isin hawwatu isiniif waraabna. Nu waliin turaa hanga dhumaatti. Yaasuu maalitti dabalta? Obsa, mee gaaffii si gaafadha mee. Tole. Mee wanni dafee si arsa maali meeti? Mee jireenya keessatti waan dafee gartee si arsa maali mee? Jireenya kiyya keessatti wanni dafee na aarsaa kijiba. Kijiba. Namni tokko waan gartee soba ta'e tokko dhugaa na fakkeessee natti himee gaafa waan san beeku akka malee na aarsa. Akka malee si aarsa. Akkasi na shawwadu. Shawwadu. Kulan ati hoo? Wanni dafee na aarsa. Waan takka niyyadhee waan sayyoon dafee akkaan niyyadhe sayyoon hin goone ni naara. Aara hin jirre takka bas onneen na balbalaa yoon dafee waan san hin goone. Waan takka niin godha jee kan niyyadhee waan kana godhuun qaba yoon jee ammas akkumaan jee san naaf taate wanni san niin godha waan takka yoon jee numaan godha garuu dafee yoo silaan godhe natti tola. Si tola jechuudha. Yoo daftee hin goone ni arta jechuudha. Ni naara. Daftee arta. Okay. Obsa wanni dafee si gammachiisa maali? Wanni dafee na gammachiisa waan takka kaniin gartee waan sanniin harkadhe jee jalqabe. Wanni san naa milkaa'u harkachuu akka malee na gammachiisa. Okay. Okay. Baay'ee ariifidha. Tole isinoo mee waan isin dafee isin gammachiisa yookaan immoo dafee isin aarsa komentii jalatti barreessaadha. Galatuma ulfaadha isin jaalladha isin kabanya. Yaasuu birraa 100,000 galcha gaayis. Obsaatti mi gaa'u. Obsa. Hordoftoonni YouTube channel Obsaa Tiknoo gara 179 akkasii 180. 200,000 godhu. Yaasuu birraa koottaa hundi keessanuu subscribe godhaa. Yaasuun gartee waan adda addaatti YouTube kana irratti isinii hojjechaa jira. Kanaaf koottaa subscribe godhaa. Histiin maal isinii gooti? Like fi subscribe godhuu hin dagatinaa. Tole galatuma ulfaadha isin jaalladha hanga dhumatti nu wajjin tura. አወቀ ከሱ ጋር እሱን ትመስላለህ ብለው ብለውኝ ትመስላለህ። ልጅ ምናምን ብዬ ትመስላለህ። ሳይ እውነትም ቁጭ ብሎ አይ ስልክ ውስጠኛ ተማም። አስተኛው አረስታለሁ እውነቴን ነው። ከምር አስታረሰከው ግን ስልኩ አይሰራም። Yeroo jalqabaatti. Dhufne bire? Okay. Atiyoo? Anis hin dhufu. Okay. Saniifuu hanga dhum isin waan baay'een isin garsiisa hanga dhumatti nu wajjin turaadha. Afeerraa keenya. Afeerraa keenya. Magaalaan magaalaa ajaa'ibaati kun akkuma argaa jirtan magaalaa Shaashaayiidha. Wanni hundi gatiin isaa gad bu'aa waan isin ajaa'ibu. Asitti gaa gatii TV gaafannee jirra. TV inchii 50 qarshii 39,000 nuun jedhani. Akkasuma maashiin uffata miiccu kiiloo 13 fi cinaa qarshii 35,000 nuun jedhani. Dhugaa dubbachuuf uffata illee uffata bakka biraa qarshii 500,000 asitti qarshii 1,000 bichaadha. Koottaa warri naannoo Finfinnee jirtan koottaa uffata bitadhaa jennaan. Garuu maal beektaa? Meeshaan elektirooniksiidha kaasee jechuun gaarantii qabu. Gaarantii qabu. Maaliif isaan gartee guyyaa 10 qofaan as turan. Sammoota kanas. Sirri. Waan akka gartee uffata ijoollee taphachiisuu bashannansiisuu ta'e rakkoo qabu. Gaariidha. Akkas akkuma inni jedhetti meeshaaleen gartee elektirooniksiidha damaanaa hin qabu. Damaanaa jechuun amantii hin qabu. Bakka biraa gaa amantii waggaa tokko fa'aa isinii kennuu danda'anii yoo kan badu ta'e itti deebisuu dandeessan. As gaa jarri darsa guurratee baafata hin agartan. Akkasii kanuma isin hin jenna. Amma gaa mee beelofnee jirra xiqqoollee waa nyaachuu feena. Turtiin keessan ammallee hanga dhumaatti nu waliin haa ta'u. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya akkam nagaa keessanii fayyaadha. Turtiin irra hojii turre gaa turtii bareedaadha. Akkuma agartanii waa hedduu jira. Waa hedduu waan bitan waan gurguraa jira. Nuti gaa waan takka illee hin binne waan takka illee hin gurgurre daawwachuu jirra garuu akkasumas ta'ee waan namatti tottolu jira malee wanni kun damaanaa hin qabu. Damaanaa jechuun amantii amata tokkoof amma lama amma sadiif jaanisii sii kannani hin qabu garuu waan hin qabneef ijoollee taphachiisuudhaaf ifi bashannanuudhaaf qilleensa addaa fudhachuudhaaf kottaa jaarsaa jaartii jaalallee nama si dabbare kottuu bashannan. Waa hedduu jira garuu meeshaa yoo bittee boru yoo sirra cabxe yoo ittiin deebisetti guyya 10 qofaaf turan deebisuu hin dandeessu siin jaa akkasii qophiin keenya kaarraa hedduu namatti tolaa nama hedduu jira nu faana tura baay'ee. qaba. Taalee bishaan haroo qilleensa tukaachisa. Taalee bishaan haroo qilleensa tukaachisa. Si jedhee mana baheeta bineensa of.